dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Ontuu Gooti shammuti jaalladha. Asii jiree. Maali rakkoon tantee? Aboo koo gattaa. Manaas dhaqee manaas hin jirtu ani rakkoon tanteetu maali? Aboo jaartiin jaarsa dhoytu gattaa. Niin dha wallaahi haari hin dha maallaqa jaaru duraanii maallaqaanis si bite. Haa koo gattaa immoo wal taana. Akkamittiin gattaa? Itti ta'u inni ana. Eessa jaal? Karaa manaa ijaana haa. Bakka irraa itti na dhiiftee sana ijaana. Haa namarra na qaayyeessu kan dhufu maali? Jaartiin jaarsa akkana gooti maali? Hiraar waan garaa kanaan si bahu deemaa. Faayillee anumaatu irra sii jira. Lakki afirraa hin baasaa jee wanti baatii afuriin ol garagaltee hin baatu naan jaan hiraariitiin akkana lolaa. Wal fageesseetiin kaayee sirraa baasuu hin dandeenye abbaan fedhee. Booree sanii kun yeroo deemtee gaafa bakka itti naa goota. Waan rabbiin naa jikaayee namni ati. Irraa baasuu taates maallee inni hijaamre anuma bira dhaabbattaa. Maallaqa akka wanti ta birootu irratti. Ati teetii bakka cufa daldalaa deemtaa jaan akkana dura gootti. Ee dhuma siin jaan dhugumatti hin daldalu jira sanis Maal horiidha. aadaa qaban duba eenyu keessa. Eegasi garaa seentee waan hin fedheen jaamme. Ana baan akkanaa kan hin deemu. Amma kan inni waasitti nyaana. Seenaballeen darase barbaadu jechaadha poolisni meeqaa si eeggachuu jira. Faaya na barbaadanii an cufa garaa garaatti godhatuma. Taqullaatti ittiin barbaada amma tafi. Ee haa saayibtitti jettee eeggadda silkii fudhate sanoo maaliif dawwaltaaf? Garaan si qulla jiraa bire garumaatti godha jechuun barbaade jiru. Dalagaan ta'e akkuma kan maal akka garaa nama galuudha haa. Ni baddachi booda. Na Faaya dagee ammaa ni fuudheen galla. tana. Ee himeen heerna. Haala akkanaa hin beekaa. Bishaan guddaa. Bishaanii maal jaaniin bitaa. Haadha qabeenyaatii jalaa jira akkamitti bishaan fuudhaa ilaatii qullaa. Innaa iraarraa kophee utanii dhufee ni bitaa walii wallaalee mee rakkoo maal ta'e arabbiin. Amma nutti lallabin kottu ganda namaati. Amna dheertuun deemaa. Haadha Zainaba. Zainabaan takka hin jirtu. Ni jirti. Haaya mee selfie. Mee intala tiyya gandatti hin deema. Nagiyaa. Nagee fayyaadha. Fayyuma. Fayyumaami. Ni jirtanii. Nagee haa. Nagee qabdan kaa. Fayyaadha. Mana jirti mee Zainaba. Haaya. Mee deemii ilaali. Ni jirti. Ni jirta. Nagiyaa. Nagiyaa mi. Fayyaadha geelee. Fayyaadha. Numa jirta. Ni jirta. Fayyaadha. Nagee uma. Ni badde Inta numa geelee. jirta. Nin jira. Inta maaltu kana si dhabamsiise? Yaa waanuma jireenyaatiin na dhabamsiise. Inta rabbi jii gurbaan akka tokko ta'ee jaaniiraan jaarsaa suma dhamaas. Gurbaan inta akkattiin gubadhe nagarte. Ay zamana kanan tan maaliif kan Wallaahi gurbaan akkanuma hiraa haala fide. Wanta dila kanaa miti gogguu kana jajjabaatte saahibaanis ni gaafate Kalee- maan hin geessuure. Siin dhabe dhiyoo tana ganda kana keessa si gaafadheetiin kalee na dhuftee geeleen teenya taasisan. Gizee na dhuftee isii bira na geessite. Gizee bira na geessite keessaafuu haasawni isii mataa kana na dhukkubseeti. Ichi dhukkubsadhee dhufee ilaan kalee rafee ammaan kee kun. Nyaanta dubbiin jaarsaa mata nama garagalchiti dhiirti zamana kana kanuma nama godhu eegalte. Ee wallaahi ummaan tiyya amma kee gandatti hin deemaa naan jennaani firraa ka'ee taa'u jira. Jalaan ciisii jaantalee tiyya tana yaaduma Yaa firraa inta kalee bara kana niin dhungadha. Dhunguu barnaas ijaaraa irraa muree kana naan jetta. Intalti Ee intalti intal maal maal wayitti goote bagumaa bagumaa dhaqeen jenne ta'e yaada Isuma irraa kanaa fudhadhe. woomatti goote harka naqachuu hin dhabdu. Akkas taachuun dhabdu meeskaa waa hedduun naa galee hokkatti ijaarsa namarraa fudhatan hundaan bareeskaa kalee bagaan dhaqe. Hisaaba isaa beekteetuma akkana si gooti malee bare. Ee silaa hisaaba isaa beeku Silaa baattee hisaaba isaa kana beeku goote. baatte. Silaa wayii na dhiisee ala gabbaa waan itti goote qabdi malee. Inta woomatti goote woomatti gootee jira bilaashii miti. Mee yaa geelee tiyya akkamiin godhamee amma isaa? Yaa gowwummaa namni ammaan tana afaan namaa kana akkana numa jedhanii numa haasa'an. Sheeka tokko warra ollaa keenyaa kana jira jedhanii. Haaya. Sheeka san bira dheeyxeetuma waan biraa nama nama godhuutu haraami malee jaarsa fiitirra wanta godhachuun haraami hin qabdu. Akkasikka waan biraatii miti aannanuma laal buchuma tokko fudhatteetuma bira dheeyxe warra ollaa keenyaa san jira. Haraamii miti gaa. Haraam waan nama gootee nama ajjeesuu siirii nama godhuu haraami malee wanti kun waan keetiimi. Haquma kan kee kana akka namni si duraan barbaanne itti dalagattee mana kaayyatte malee waan biraa. Yaaboo intalti gurbaa fuute akka isiin. Qabeenyii fi hawwiruutii fi kamanaatis tokkuma. Tokkuma. Jaarsuma keetti dalagatte malee waan namaa wayii balleessiteere Hin balleessu. waan keetti godhuun haraami miti. Hawwiruutis ammoo waan kan kee yoo balleessan firraa ilaaluun haraami hin qabdu. Nama godhu haraami malee. Taate. Dheeyxeetuma sheekaa Deeyna haa. naalaa narraa laalii ani tiyyatti kana jetteeni niin dhungadhaan tunuu izaabuma isaa beektee. Ayi sijaaraa hundaan irraa muree wayin gabaree heerume ani inumaa itti kalee gatii sharaatti bitte hunda naan bite sharaan sana immoo maallaquma kiyya bitame. Keetuma An fuudhee akka bira geessaa maallaqni bari. kiyyatti bitame niin beeka. Immoo isiin akkanaan jettetti maallaqni kiyyaa ka tanaa fi tanaa fi tanaan jette. Edoo waan hin buleen qabu yoo sin jiru. Tanaan qaatiraa bultee ilmaan keessaa ifin fuudhini fi isaan gisee irraa duute walitti gammadanii. Ifin dhabamsiisin ilmaan kee keessaa. Booda jaarsi jaarsuma keeti. Ee rabbi haa godhu. Rabbi walitti nageessi naa godhu. Ee, Hamtus isinirraa qabu. Ati immoo afaan namaa kan biraa fuutee isumaan hin lollolin. Taate. Gisee inni dhufe isumaa nageumaan jii. Taate. Ee. Dubata akka. Amma loltee harkaan baasin. Ati immoo buchuma kee fudhadhu. Warra ollaa keenyaa kana jira. Eegaa. Siifin dawwala bakka ati isii bira dhaqxuma malee fuula isirraa haa yaada isin qabdu suutuma suuta wajjaa seerraa. Taate geeleeti ija wallaahi. Irraa naa fuudhi yaada kana na gargaari mee waan narra ga'e kanaatis boru sirra ga'uun malaati. Taate. Ilmaan sakkan narra dhiiseetiin kaafaffacee mana keenya jira. Saniifuu mee ati isirraa fuula qabdu naa fuudhi mee. Gisee waan qabu isii biratti hin gale ilmaan biyya nyaataniifi. Eeqa Dachiin tun ifiif daleeti. eenyuun naa Ifiif irraa daleeti. Eenyuun naa Yoo amma namaan naa olaattee nama jaarsa hin qabne kan malee hin fadhan. Hin fadhanee Nama kajaarsa. jaarsa hin qabne. Amna dheertuun deemaa oolee si harkuufiin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee. Dhiiroo wanti geeleetti jalaan jette tun dhugaadha. Dhaquun qaba bakka isin jette tana garuu. Sheeticha ollaa isaanii kana aannan eenyurraa hin fudhadha dhiiroo. Jaarsa kiyya kana garagalcheetu maal intala tana saree isii nyaachisu taa kophaa isii hambisee. Nin dhaqa inshaallaa yoo rabbi jedhe. Wallaa anuma laalti gaa arrabichuma saree summaa tiyyaan naa laali jeeniiti bira dhaqa. Geeleen tiyya bakkuma dhuftee waan ka'eerii tana naan itti haa galatoomtu baay'ee gaarii. Amna dheertuun deemaa oolee si harkuufiin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee si Sheeticha sanis naa laaffisi. Yaa Rabbi fageeleen tiyyette san naa laaffisi. Yaa Rabbi ati jaarsa kiyya kana na harka deebisi. Istuma namaatiif dandii hundi adawwii natti kophaa na darbe yaa Rabbi. Yaa Rabbi naa laaffisi. Nin dhaqa inshaallaa Rabbi jedhe. Yaa Rabbi naa laaffisi. Dhiiroo manni manuma kanaa miti la. Gaggaafachaatumaan dhaqa yaa Rabbi naa laaffisi. Dhiiroo akkamiin jaa. Qaalii dubra gashaantiinaan hiriyaa sirkannaanaa seentu tafeete hallayyaa yaa shankoreetii ya billiitu lagarraa haala gaariin finna harkifte alaalarraa yaa shankoreetii yaa baaboo lagarraa haala gaariin finna harkifte alaalarraa. Alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa sheekh. Nagaa fayya. Nagaa ni jirta. Fayya ni miti alhamdulillah. Nagaa haa. Fayya fayya. Maal haajamtu? Yaa sheekh haajameetumaan dhufeerra. Hayyee. Intaluma ollaa keenyaa tokko jaarsa nagala ciqqe. Hayyee. Sanumaan sitti himadha yeetiin dhufe. Daboo akkamsi godhuu feete? Akka isii bira gizee dhaqe ilmaa hunda leeyna akka gizee bira dhufu dalaguu fadha yaa sheekh. Paastaa jaarsan godhuu feete? Ee. Intalti diimtuma gurraatti? Gurraatti yaa sheekh jajjabtuu intalti guddaan laalu. Waggaan laaluu kunoo mee intalti burunyi isii jajjabaadha. Akkasitti ati amma akka isiin sirra wanta taatu ni goona. Tun lallaaftu akkasitti ati gizee galte laal isaas qaceellotti ammadhu fixxas dhidhiyeessi sissimadhu laal hormaa diimaa tokkos qaliiti. Mana bakka isiin jirtu sun akkasitti dhiiga shirgodhiini akkasitti deebita eegas. Taate sheekh. Ayyee. Duba kitaaba kana hoo naan laaltu. Kitaabni barni jira intalti bunni sii jaba. Bar tana hanga hafe gwaate kutten akkasitti walitti hidhaan baana. Yaa sheekha kinnaa jajjabeessi akka gizee isii bira dhaqe laaffatu naa godhiiti. Tun rakkina hin qabdu humaa sirraa hin faffacaasaddaani. Ayyee ujuraa sittiin siidaa yoo Taate. didee deebi'ee. Ayyee taate. Taate taate. Jiraadhu. Yoo aannaniittis dhufe yoo maallaqaatis dhufe ana gurbaa akkaan godhu laal akkaan jamiilaa godhe san akkasumaan godha kanas inninu af'ati ganaa akka inni isii malee hin beeku akkas godhuuf hin qabu laal mucaan tun xiqqashoodha dhadhaammatte ah duba akkanuma jaasan irraa godhu galchee fanis nin galchaa akka aannanis dhufe akkanatti haa akkana laal. Seenabaa takka gurbaa tokko jala jira jaani. Gurbaa sana ati biyya isaan beektu. Niin beeka niin beeka gurbaa sana. Ibsaa ja'aniin tokko niin beeka wallahi dheeraa tokko. Inni kun akkamumatti haadha ilmaan kiyyaa ilmaan lamarraa naqee fuudhuun hin jirtu. Fuudhuun ni jirti. Duuba jaartii namaa jaarsa sirra fuudhee jaanii nama jalaa baafachuun ni jirti. Wallahi gurbaa san guyyuu ka dajellootti nama eegeysiisan gaafa sanuu ana numaaf galte akka isiisan kajeella jiru. Hawalaa fi isaati. Ati milkata isaan beektu. Dheeraadha inni dheeraa tokkooti. Bakka agartee reebi hin dhiisin. Basharmuuxaan. Fakkeenyaaf amma inni obboleessa amma laal jimaa kana kan hin bishaan hin obaafatiniin akkana laa. Dachii itti cufte kun amma kun ni harkaa laaluu qabanii dhufaniiti. Waan hin takka waan hin dalagu wallaalee akkana dhaabbadhee taa'u jira. Galgalaa ganama an yaaduma sitti hin jira. An amma jaartii tiyya niin galfadhaa mi niin galfadha. Isaas niin ajjeesaa mi niin Bakka ajjeesa. agartetti si isa reebi uli jaartii ees galfadhu. Arra arra akkanumatti inni isa ciru ta'a. Ciri wallahi. Anis bakkaan agarretti walii galla. Anis bakkaan agarretti hin dhiisu uli. Awoo yoo rabbi si garsiise ammumaa'u ammumaa'u ati bakka inni jiru Taate. laali. Siifin aloola. Qaxxitaa amma na kottu Taate hoo. Taate. Taate marabbaa. Daf ilaali kottu. Taate. Asuma taa'etti si eega. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Ontuu yeena afaan baatan si Jaartii sedee. tiyya inni na baasee baleessa. Awwa tanaas naa fi isiidha wallaahi laji. Oo dhiiroo niin ajjeesamoo niin sossobeetiin mana galche dhiiroo. Oo dhiisa ajjeesuu irraa isaa ilmaaniitti. Hojuun kana cufa dalagachuun harka dooniin amman tana isii kanaa ajjeese kanaas kanaas. Isii jechaan dhaabee ilmaanii waan ilmaanii guddifnaa jettee akkuma dhiirumaan taajeetiin akkana jira malee. Intalti taanii waliin siirii na gootee akkaan ani isii fuudhu na goote. Barbaadu waan har'a onneen tiyya kun 150 150 na dha'u jirti wallaahi lubbuu jaartii tiyya karaa jaartii tiyyaa malee karaa biroo dadhabee bakka yaaduu dadhabee waan. Haala kanaan hin dalagadhu bakka yoo inni isii mana galche malee. Wallaahi lazii. Oo yaa rabbii kiyyatti takkitti har'aan tanaa tana na sattarichi booda dhiiraas birraa inni horte. Haadha mana kiyyaattis wali galleen nagaa wajji teenya. Awaaliji. Yeew. Maali ooyiruu meertaaraas? Awoo kunoo caccabsitee na keessa asuma taa'utti hin jiru yaa. Nagee kaa. Nagee fayyaa. Nagee dhaame. Nagee gurbaa san akkanaa bakka inni jiru amma odeeffannoo harkadheetiin jiraati. Dhaqiitii mancaa kanaan bakka lama isa godhe amma. Awoo ragaan bakka ragaan hin jirretti gargar kaayate. Taate kophaa isaa jira bakka namni takka hin Namni tokko jirretti bira isaa jira? jira. Isii hoo bira gartee irra? Isiin biraa ammaan tana bira dhuftee biraa kutte jaani. Nama isaan agareen odeeffadhe inni immoo kophaa isaa jiraati. Kottu hojii dheenaaf ammoo. Ijji kafinji seera jara oolchina moo mancumaaniin dhaqaaf. Arra dirrinaa siin jee ari. Bar silaa Yoo ta'e arra mancaa kanaan riccete. Mancaa miti silaa irratti ijjitii nuun hin dhawu akka garaan na balbalee jiruun. Sanee miti. Arra silaa tar takka footoo waliin naa kaaftee isaan lamaan masrajaa ka'a. Ogguun dhohellee waan inni irra dhahe akka gandi ka'a. Kunoo tanarratti hin dhahee juunee ka'a. Masrajaa hanga kanaas godhachuu qaba. Siifin godha hanga sanaatu sii godha. Hanga sanatti naa goonaan mancaa kanaas tolfadhee Tolfadhu. Dafkaa dheeraatti kadhu. Dhiisi siif ta'a. Wallaahi ni ta'a. Wallaahi siif ta'a mancaan keettuu shukutti fakkaata. Ispoortanya qaba jaanii yoo na harkaa darbee. Irruma ceeta ifiif ispoortii wayii muka qabdi wayii akka keetii kanatti sibiila qabdi. Irruma ceeta gwaati irra ceete. Suma dura ca. Amma gizeen akka itti irra ceene caa. Si dura ca. Kunoo ilaaltaa koo. Haa taa'i. Koon ilaaltaa kaa kunoo kijiba naan jette olii. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee. Qalbiin xaliila tamanaaf qabdu magaalaa bu'eetiin dhufe jedhanii. Ayaliyyi har'a mancaan yeroo maati. Dhaga'ame. Hojii keessaa jiruuti. Akkamiin siin jedhee lafa darbi ispoortii qaba. Irruma caa'ifiifis dura caati. Haa ispoortanya ta'eetiin naa gubbaa lafa maal jaartii xiyya jalaa goota. Lagbaara keessa sodaadhe malee gurbaa waa ispoortiin qabu oolii bakula jeeti. Bar ispoortiin ifiifuu wayyaa'oo mancaan ispoortii beekaa? Warra duraan ispoortii qabaa sodaadhe yoo lubbuuf jaartiin ija lafaa fate. Mancaan ispoortii beekaa hoo mancaan sibiilaa si jira. Awoo ana armaantanaan jabeenya kiyya barkee miyoo. Hojii jaartii ta'e abbaa fayyalaa. Hoo jamiilaati yemee ganaa ilmi ana jee tokko isaa dhufee Jaartii meeqaa fuudhe jaartiin teetu wayini haaya Hoo taniin irra fuudhee bara amma ganaa gizee naa isa kana ari'u naa garte. Bara saniis anuma jaalatte. Ajaa oo jaartii tiyya ee wallaahi mucaan ispoortii qabu kana hareetti. Jaartiin ta'e kana duuba seef dhiitti wallaahi Hoo ammaa. kunoo asiiniin ballagaa harree kana keessa oolu. Gurbaa dhabamsiiftee mi'oo osoo laalee garuu gurbaa dhaba. Amata meeqa inni silaa ispoortii barateetu baasumatti bakka qofoo miila jala qallifatee inni naas buqqaa. Gurbaan dheeraan akkasiif jala si gallaalu san mancaa agarraa dura dhabamee mi'oo. Hawwati baate har'a naan quune haa Wallaahi jabaatu. hoo sii quune. Oo wallaahi. Oo alii jirija wallaahi. An harka sii kanne wali. Oo bachaa. Onni waa si hoo.